Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maasha Allah. Arra masjiidni kuni masjida aratanyaan fakkaatu, masjida Makkaa fakkaata. Allahu akbar. Khushuu'aan masjida Madiinaa fakkaata. Allahu akbar. Baay'ina namaatiin Makkaa fakkaattanii. Allahu akbar. Waa hunda dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bootaa kabajamtuu fi jaalatamtuu kanatti, iddoo bareedduu kanatti waliin nu qabuudhaaf, ahabbul biqaa'i ila Allahi masaajiduhaa, irra jaalatamtuun bootaa masjida Rabbiiti, irra jibbamtuun bootaa ammoo magaalaa keessa jedhe. Magaalaa keessa qaaqaa jira, baalagummaa jira, shayaaxiinota keessa wali qabama, shayxaanni killee itti dhadhala, killee ichitti irraa babbana, jundiinsaa, waraannisaa, wamaneen iyyaalloon shayxaanaa jemmi magaalaa keessa wali qabamtisaniif bakka jibbamtuu taate. Rabbiin jaalatu. Bakki Rabbi jaalatu dachiirraa masjidoowwan gaggaarii namaatii keessatti argama. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bay'un an dhikrillaah, dhiira dhiiraa ta bitii gurgurri hin shaaqalle, ta akaafaa dongoraan hin shaaqalle, tani nagganni isaan hin shaaqalleen mana Rabbii kana keessatti argama. Ummata qoqqooqaatu masjida keessatti argama. Iimaanaatu masjida irraa burqa, burqaa iimaanaati, chaarjii iimaanaati. Chaarjara, bakka chaarjara itti kaayyatan ni beeytanii, gaanii ifaati, bakka ifaan irraa hiramu gaanii ni beeytanii, bakka ifaan irraa hiramu jechu. Masjidni bakka islaaminaan irraa madditu, bakka Rabbiin keessatti dubbatamu, bakka Rabbiin keessatti zakkaramu waan ta'eefi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa masjida jaalata. Jara keenya, dhugaa baga jaalate. Maaliif hin jaalanne ree? Kani namuu jaalala Rabbiiti asii walit dhufu. Wanni biroo takka taasii walit dhufneef ni jirti? Namuu waan Rabbiitiif walit dhufneemi. Saniif Rabbiin bakka kana jaalata. Iddoo jaalatamtuu fi kabajamtuu kana keessa wali qabamuudhaaf duuba maal jennamee? In xiqqaata, ammallee ni xiqqaata. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Taakka inni lammadaa kaniin itti dabru immoo numa kanaahu caaloo ummataa kan nu godhe, nabiyyii keenya caalaa nabiyyootaa kan godhe, kitaaba keenya caalaa kitaabbanii kan godhe. Abbaan fedhellee waan fedhe haa jedhu, kitaaban moofoyne, kitaaban jijjiiramne, kitaaban shaaramne, nabiyyi akhiru zaman, akhira zamanaa ergamu, xumura nabiyyootaa irratti kan Rabbiin jaalatee caalchise, kanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yawmal qiyaamaa, guyyaa qiyaamaa, nafsii nafsii guyyaa ambiyoonni ja'an, ana lahaa, anaan magantaa seene jee kan ka'u, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ummata isaa kan nu godhe. Ummatuma isaa ta'uun kun dubbii jaba. Injiil keessa yookaan Tawraa keessa Nabiyyallaa Muusaa dubbisee Rabbiin ummata tokko hogganaa dhufa ka sadaqaa kan nan dhooyfatu yoggu jee, yaa Rabbi, ummanni sun kami laata ummata kiyyaa jennaan, hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummata Muhammadi jeen Rabbiin. Ammaas ummata tokko hogganaa dhufa kani kitaabni isaanii qoma isaanii keessa jiruu je. Kitaabni qoma isaanii keessa ka jiru jennaan, yaa Rabbi, ummata kiyya maan godhin jee Muusaan, lakkii, ummata Muhammadi haafidul quraanoonni ni jeen. Ummata akkanaa, ummata akkanaa jee Rabbiin ummata Muhammad faarsinaan, Nabiyyallaa Muusaan je, yaa Rabbi, silaaf irraa ummatuma Muhammad sunuu na goote himma joo takkatti. Isin ummata qaqqaalii akkasiitii, qaqqaalii ta'uu saniif maal jettumee? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ummata Muhammad nu godhuudhaaf. الحمد لله رب العالمين. رب النبي عيسى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أرسله إلى كافة الثقلين بشيرا ونذيرا، كما قال رب العزة جل جلاله: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. نوات تلو ما تكبيرتان. ربي سبحانه وتعالى نبي خينيا جني في إنسي هندت إرجي عالم قوتوف إرجي أنبيوت در أمة ميساني لميساني قفت إرجو تري نمو لميسات إرجمي لمي تناتو لمي برد أبتجيت لمي نمو لميسا يا قوم مجن نبيون يا مدراهندي يا لميتو مجن أمة ثانية قد بس يا قوم مجن يا لميتي جن أبدا لميتو نمو بروان دابتو في بيخ. يا قوم استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يا لميتو مجن يا لميتنتو خط سمبانا أنا بسملي أولي أنا خولي فنانا. أي والله لميتنا نمني وكنا ما يامي باية نمت طلاب يا لميتو كجان ربي النبيوت هندا لمي إساني ترك نبي خينيا عليه الصلاة والسلام بعث إلى كافة الثقلين بشيرا ونذيرا. هدت ربي نرجي ديماس كراچاس مقالاس بادياس بداس قموجيس قامدراتيس خغناتيس إلى يوم القيامة نبي خين يرجي جچو نبي نما يوف والكتا جچو عرب قفا خير قميمت ورا مقالاتي خير قميمت ورا مكاتي خير قميمت. إيه ربين قدان قرآن خيستي وقونو دبسو أمة محمد نبيين كين يوقونو تدبتو قرآنا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خناني نتلالبابيخا يا قوم ننجو يا أيها الذين آمنوا ننجا مالف لمي تكوكفت وان نرجمنيف مكاولي قلاتي النيامة أفهم بريدان أفهم كنشي قبو خديمة قراتشة والكتيس خمقالا باديا والكتيس خبدا قموجي والكتيس إيمانا مكا إيمانا سنين يا أيها الذين آمنوا يا ورين رقوم ستن يا ور ربي رسول رقوم ستن جيت مكا إيمانات النوام دوب ورا من ربي نواتاسس ربي النبي إساخنا ونرجف أكما ربي قدام قرآن خيست دبته آيا قرآن بريدا خيست ربي أكجو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. موضوعني أسا وخيال لين كان أفرقا درمان بتجمله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك واسنرقنا يا إرقما خي محمدو إلا رحمة للعالمين. رحمة عالمات ملي واسنرقنا يا إرقما خي رحمة عالمة هنده عالمة هنده سيرقنا جي رحمة عالمات جي. الله عز وجل أرسل نبيه صلى الله عليه وسلم رحمة للأمة لهدايتهم من الضلال. رب سبحانه وتعالى رحمة أمتاتي فرقي أكنو خنا جلنا الرانو باسوف كرك جلومات جلنا الرا كرا ديريروت دكان الرا كرا افتينوت ولا الرا كرا برنوتات نباسوف ربي نويرقي رحمة أبيخ رحمة الرا تكفان كان أبيخ رحمة نوتوسر ربي سبحانه وتعالى نبي خين نويرجي جلنا الرا غرقة جلو أكنو باس خراي بدر را خرا جنتات أكنو باس إبدر را خرا جنتات سيدم سسور رحمة مرحمة. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. رب سبحانه وتعالى نبي إيسا وني إرجف أكنو خنا باسوف دكنا خيسا دكنوون كيسا نبي خين يرجع موسى درا أكاتا تري أكاتا بدا حالة فكوتا تري حالة بدا تري حالة نموني خيستي رحمة كم تري قلبين جمخية إجافي قرآن جمخية ندقيسني نولين جرتني جرا ميسي ولين جرا خجت وركا نولين جرتا. الله أكبر. إرجموا نبي خينيا دور صلى الله عليه وسلم واباية تري وانهم تري وانفكتو تري سجقالهم ما تري دكالان دلچو تري جولي أجيسو تري جولي تدكو غتني أولو تري ظلمي تري جبل لافر راهوري نياچو تري ilmoo ofii tadhalan xirrecha keessa awwaaluu ture dukkanoowwan adda addaa muka gabbaruu ture dhakaa gabbaruu qubbii gabbaruu qabrii gabbaruu waan adda addaa dukkanoowwan adda addaa gosa gosaati ture dukkanoowwan san keessaa rabbiin Muhammadiin nu baasuuf rabbiin nabiyyi isaa Muhammad caalamaaf erge jechuudha. هذه رحمة من الله سبحانه وتعالى لعباده. تول ربين قبروت ساتي تلوف نبي الرحمن وإرقفني. الله أكبر. ربي سبحانه وتعالى نبي إساء كما خين يرقي خطاب الرب سي قرآن شارمني خننججيرمني معجزة زلالم جانين رفا دبرا أمتا خنموفويني كتاب قرآن خين خهنجمان تهين خكشنان تهين خنمني سلكسي ظالم الرا ربي نسج أبس سر ربي ساخن معجزة إسا قد معجزة نبي خينيا قرآن ننو قيادة سلا قرآن معجزة توباته فقود سلاوان قرآن فكاتا نمني باسي قرآن خنان شاخ لبيخا سلاوان قرآن خنا فكاتا فقو باسني قرآن دران دابتني نمر والفكيسن هندن ديمو قرآن الزلالم والني سفكاتا انجرو قل فأتوا بسورة مثله فأتوا فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. قرآن كنبي محمد فدو خنميو دن ديسن فدا جير ربي عربوتا أمة عربوتا فسيها كسا ورا أفهم بيخو ورا انتلتوتا سياسة ججبو خأفهم بيخن سياسة بيخنين قرآن كمحمد كرو خنيو تنديسن يو محمدي فرا فدي خير تنتاتي باسو دنديا جيني بر أكن يندان قاف تكو نميچي تكو ظالم كافر خطي خيسة قرآن أكر محمد كرو خنانيس نيم باسجي هلكن كاترا بولي بر هلكن كاترا تاي قرآن كم محمد كرو والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا جامي محمد جي إيه أنيس كنا نيم باسجي هلكن كتاي ونين باسي دوبا هلكن كنا والعاجنات عجنا والخابزات خبزا خلاص قرآن محمد فكيساف ديما بر معناه ساي كان ساكيتو والعاجنات عجنا دلا قوشا لايتون كخديجا والخابزات خبزا دلا بالدينة ببوبتون كخديجا وقوين كان جي جارتين إسا مال جتين قرآن بافتين ايه قرآن كمحمدين باسي بر جنان كنو خنا جي قلت غري يا تين كان كيخون قوشمتي جافي بدينة كي فتا خن نبي محمد كروسن وججبدو أساوا أبو الراديس خون قرآن فكاتو تين جارتي سابراو قديم بود النبي ايجا جارتي برتون كيبلمن على وي كيبلماغا إن كيبلمومي أكاسي حركت يا نبي ربي سبحانه وتعالى نبي خين معجزة ججبدو قرآن خنا نرجي وني ارجي فو رحمة أكتوف قرآن خنا خيس رحمة أجرا. Hayaata keessa jira. Jiruu jireenya keessa jira. Akkatti ollaa wajji jiraatu keessa jira. Akkatti abbaanii fi ilmi wajji jiraatu keessa jira. Wanni nabiin keenya ergameen hundi rahmata la. Qaala ta'aalaa وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك واسنركن يا إرجما إلا رحمة للعالمين. رحمة جنين سيتي ملي واسنركن بريا إرجما خيا جي والله إيه والله سوونا وقت وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إيه والله رحمة عالمات. نبي كان صلى الله عليه وسلم وكان بالمؤمنين رحيم. مؤمن توتا فتلولا إسان كتيلتا قرار رخاي. قرآن بريدة خيزة ربي مالجا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وان سنتي مشقويتا وان سنتي كتاتمتا وان سنتي دلويتا isiniin fudhatu irraa isin dhoorkaaji irraa isin dhoorka irraa isin deebisaji mu'mintootaaf rahmata ta'uusaati. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bu'itha birrahma rahmataan ergame malee cadaabaan hin ergamne tolaanii ergame rahmataan ergame rahmata sanirraa tokko tokkoon isinii tuqaa dhageeffadha. Waliin jirraami? Nabiin keenya nabii rahmataatiimi? Hakkasaa ni jira? Amma dura ergamee ni jira? Ganaa hoo hakkasaa ni ergama? الله أكبر. أكست دوبا رحمة إسار نبي كي صلى الله عليه وسلم صلاة خيسة اللي يجولي تتكوف رحمة قدا جولي والفودي صلاتان وماما بنت زينب أخاخ تهاف انت لساتي الدلي نبي كان يحمل في الصلاة صلاة خيسة كنبات تتكرا فإذا سجد وضعها وقسجود لفخايا وإذا قام حملها وقول الكائمو بعدتي صلاتان خني رحمة شريان إسلاما وني نبي كين يرجم رحمة تونا مجرسيس. أمس نبي صلى الله عليه وسلم صلاة أفنينكا فأريد أن أطول فيها صلاة ديريسون فدا فأسمع بكاء الصبي فأتجوز فيها بويجو اللي وقون دقيه نينك كباسة هذا چنكتا صدا فيجي. هذا من رحمته صلى الله عليه وسلم. رحمة رب نبي نوف قبر راي رحمة نبي نوف قبر راي نبي إسلام في مؤمن برخته كافر في اللي رحمة قد أبيها كافر في رحمة قد أكمل تيوتن كافر توت. نبي صلى الله عليه وسلم رأى يوما من الأيام امرأة مقتولة في بعض مغازيه قريد ولا ساخيدت انت لا تكارك تأجي فهمت انت لا دوتو أركي لولا خيس التبر فأنكر قتل النساء والصبيان وقال لا تقتلوهما. لا في جولي كزتنين تقنا جي نبي صلى الله عليه وسلم لا جولي هن تقنا لولتو قفا يقدا جي لولتو ملي لا جولي أدران تقنا جي كافر اللي وصوتهن كافر نبينا عليه الصلاة والسلام كافر أف رحمة قدو خيسة قافتكو أرسن قرملي آري أكملي أرسن وقو أرسن نبينا كنمك إيديمي إفهم بيني قرن الثعالب بكجاني تبيفتي أكنما قبيته وقوتش لك إيه ملك جبريل تللبي يا محمد يا محمد ربي ملائكة غاراتك سي إرجي ملائكة غارا سوان فيتت أججي جيد ملائكة غارا وقوت رفي يا محمد جيد أنا ملائكة غارا أججو جيد غارا كنا كنا بكاسة بكاتي تدربي تت نمات الرجيسيت غندات الرجيس نانجت الرجيس وفين رفي جيد ummata si aarse kana gaara lameen kana qabeetiin irra jiisee mulluq isaan godha akkam jetta jeen dhageeffadhu nabiin rahmata isaaniif godhe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا على رسول الله. نبين دوبا كجين لا بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله عز وجل ولا يشرك به شيئا. لكسي قارنا رارتن كفسني ديسي ميها نمجراتني ilmaan isaanii keessa booda ijoolleen qaqqajeeltuun keessaa ba'uun mala mee haanuma jiraatanii dhiisuu irraa yaa malaa'ikaa gaaraa jeen jechu. Tolaan dhufe moommaa azaabaan dhufe. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إيه والله رحمة ربي سير جبر طلاف سير جبر. أما نبينا عليه الصلاة والسلام رحمة نرجمه خيس. Bahaa'imaafillee akka tollu, beeyladaaf akka tollu kana nu barsiise. Sareefillee akka tollu, bashoo akka tollu. Sareen gaaf tokko odoo dheeboottee deemtuu eela gubbaa dhufte. Intaloon baalageen takka agartee bishaan waraabdee qiccee fi saree dheebuu baaftee. Sababa isin saree dheebuu baafteen Rabbi araaramee fi jannata kanneefi jee. Allahu akbar. Makluuqaa tolaa jechuu nama agarsiisa, beeyladaa tolaa jechuu nama agarsiisa. Hadiisa biraa keessatti maal nabiin sallallahu alaihi wasallam? اتقوا الله تعالى في هذه البهائم المعجمة التي لا تتكلم. بيلدان دبن تعفان بينة خيس الرب صدادا. فاركبوها صالحة وكلوها صالحة. Isii garaan sii quuftuu yaabbadhaa, ta yaabbattaniis. Isii garaan sii quuftuu qaladhaa, ta qalattaniis. Hogguu waa qaltaniis qalma tolcha, hogguu jeeftan ajjeechaa tolcha. وليحد أحدكم شفرته. Ableerraa qara waan qaluu deemtan san raaheeysaaf bakka bareedduu lafaan dhawa, odoo lubbuun irraan baane shoshorroysinaa jee. Haga makluuqaa tollu takka nabiin nu dhaame. Nabiin guyyaa tokko gaala tokko hagaraa wal keessa bu'ee arkee bar. Akkuma uruu seenetti gaalli san nabii garraan ni boo'ee bar. Boonyaan nabii naga akkasii harkarra obaaseeti usnaa usnaa jee sossobee. من رب هذا الجمل je, eenyubbaan gaala kanaa je. Gurbaan tokko dhufee ana yaa ergaa Rabbii jennaan, akkami gaala kana akkana beeleessita? Gaalli kun natti himate, ni beeleessita, akkasii hojii ni daleessifatta, ni yaabbatta, kana natti himate. Gaala kana beelarraa baasee Rabbii kan kee sodaadhu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Beeyladaafillee akka rahmataatti Rabbiin erge malee فظا غليظ القلب godheen ergine, hamaa haala hammaatu godheen ergine. Nama rahmata qabu ka qalbiin isaa laaftuu godheeti Rabbiin nabiyyi isaa nutti erge. Nabiyyi kanaa qabna, nabiyyii gaarii qabna, nabiyyii bareeda qabna. Isa jaalachuun nurra dirqama ta'a. Rabbi rasuul jaalachuun alaamaa imaanaa irraa. Gizeen kiyyaas waan gaheef dhaabbate gadi mataa himeeti salaammachuuf hin deemanuu hin beeka. من لم يعرف الإشارة فهو دمبار jaati. Namni ishaaraa koo ijarraa naman beekne nu dambaaraadha jedhani beekeetiin jira. Nabii keenya jaalachuun dirqama ta'a. Isaan Rabbii fi rasuul jaalachuun dirqama. Amantiin isaanii achitti numan taane beeka. Isaan jaalachuu achitti amantiin numan taane. Ammas nabii fi Rabbii fi rasuularraa arraba deebisuun dirqama keenya beeka. Rabbii rasuul si biratti arrabsamee usuu hin qabdu. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده dha'ee lallaal. Amma wanni niin jiru gabaabsee nabii keenyarraa arraba deebisuu qabnaa بكل الوسائل الإعلامية. Waan nama beeksisu hundaan, miidiyoota keenyaanis, feesbuuka keenyaanis, YouTube keenyaanis. YouTube moo maal takka waan takka tan irratti himan ni jiraame. Yuutuubiinis, miseejiinis, munashidoonnis, nashiidaanis, waa hundaan nabii keenyarraa deebisuu qabna. كما ذب الشاعر اللبيب حسان بن ثابت رضي الله عنه. حسان بن ثابت عاقل بريدان نبي خينير الرب ديبس غافا كفار قريش نبي الربسن. هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء، هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء، ثكلت بنيتي إن لم تروها تثير النقع من كنفيك دائي، يبارين الأعنة مسعدات على أكتافها الأسل الظماء، فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء، فإن أعرضتم عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لضراب يوم يعز الله فيه من يشاء، وقد قال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء، وقد قال الله قد أرسلت جندا هم الأنصار عرضتها اللقاء، وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء. وهكذا ذب الشاعر اللبيب حسان بن ثابت رضي الله عنه. حسان بن ثابت ولولولي خنا قبيسه ورا نبي محمد الربسه irraa deebisuu san keessatti galata Rabbi irraa hin argadha jee. Garuu tafsiilasii walaloo kana yoo itti seenne waan nu tursiiftuuf asuma irrattiin isinii gabaabbadha. Nabii keenya ni jaalannaa? Mee harkaan Allahu akbar. Lubbuu teenya dura isa dursinaa? Annabiyyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nuti tuqamnee inni nagaya bahuu qaba beeka. Kasi beeynee warra nabii jaalate Rabbi nu haa godhu. Afaaniin jaalanna moo hujiin jaalanna? Qaalii isaa goona moo qaalii isaa dinna? Jala yaana moo jalaa deechaana? Jaalala rasuulaa jechuun qaalii isaa godhuu beeka. Namtittiin gaafattoo namichaa tokko jee. Yaa nabii bareedaa faayamee si jecha garaan koo raafamee jechaa deema jira. Dullattiin akka jetteen duuba way zamana nabiin nama afaaniin buune ka garaa naman buune keessa jirraa bar jettee je. Kan afaanii naman buune ka ammoo garaa nama gadi hin buune san Rabbi nun godhin. Rasuulallah yaa goobana baate amriin tante duraanuu naa taate durirrallee arra na gayyaate. Akkas jennaanimi durirra arra nu gayyaa'emi. Rasuulallah yaa goobana baate amriin tante duraanuu naa taate durirrallee durirrallee durirrallee. Ilaahuna asitti daawa. Rasuulallah yaa goobana baate amriin tante duraanuu naa taate durirrallee arrana durirrallee arrana durirrallee arrana gay. Lakkaan nu gayyaa'uu qabaami. Amma faa kutannee lafaa ka'uu qabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.